Jirra jirtuu maatii keenyaa, maatii Kaasuu Shoo, nagaa Waaqayyo isiniif haa ta'u. Akkam jirtanii? Nuti nagaa jirra, galata Waaqayyo. Sinoo akkam nuuf jirtanii? Fayyuma keessan naguma jirtanii? Jiruu isin biratti akkamii? Nu biratti hunduu bareeda, galanni Waaqaaf haa ta'u. Garras deebi'ee dhufee jira. Ramuu maalan qabadhee dhufe seetanii? Akkuma argitan kushiinaa na oole jechuudha. Nyaatan hojjechaa oole. Amma guyyaa sa'aatii 6 walakkaadha, 7 ta'uu ga'e. Egaa har'a maala yaada seetan? Kaasuun misaa ufaa jira. Na misaa ufaa jira waan ta'eef misaa qopheessetan eegee yeroo hundaan beektanii miira alaa galan misaan qophaa'ee, bunni daffee, bakka manni ho'ee akka nama eegu barbaadani. Isaan akka eegu barbaadani warri jiran. Egaa anarra buna danfisnee misaa qopheesseen jira. Isinii waraabne misaa hojjedhu jechuudha. Muddamaan waan ta'eef mucaa kiyya raffisee natti kaa jedhee, bakka muddamaan hojjedhe waan ta'eef isiniif waraabuu hin dandeenye. Innaa kanaaf maal seetanii? Irra kaasu irratti prankii boombii oostoo irratti hojjechuu barbaada. Prankichis maal seetanii? Ani misaa hojjedheen jira, inni argita viidiyoo irratti jechuun erga qopheessee erga fide jechuudha. Misichi as finnee achuma biffee keessa, achuma meeshaa keessa ol kaa'een jira jechuudha. Kanaaf amma kaasu akaayii illee na kaa'een jira. Akaayii maafaan akaayii seetanii? Prankii kaasuu irratti godhuu fi misaarraan hojjennee bakka shunkurtii isin qabu, zayitiinis waddadee, shunkurtiin 120, zayitiin leetiriin 450 ta'e misaan hojjenne. Har'a misaan hin jiru, misaan kee akaayii, bakka akaayii nyaadhu deemu, buna hin danfisne, misaan kee akaayii jireetaan prankii hojjedha. Illoo lamoo akaayii isaa nyaatee tuma deema. Kaasuun onni isaa maal seetan? Gara laafessaa, garaa laafaa, bakka wanna jiru sana nyaatee tuma deema, akka namaa loluu minaamina hin qabu jechuudha. Fayyaalessa sirriitti jaarsa akkanaa hunduma keessanitti haa qabu siniin jira. Na kanaaf hojjumaan turraa akaayicha illee na fida, garuu nyaata amma fidu maaliif hin arga waan ta'eef isa arsii erga aaree illim jedhee yookiin yoo nyaate nyaate, yoo nyaachuu baatee isee deemee misaa fi booda fidaaf jechuudha. Innaa kanaaf walitti deebinaa, wanta jalqaba subscribe, like godhaatoo eegalaa. Egaa maatii keenya, akaayiin illee kinootii. Akaayiin illee kinootii, kaasuu ufuu bichaa eegna. Akaayiin kana jechuudha, kaasuun immoo waan jedhu hojii ilaallaa bilbileefin turee balbala irra ga'uu ga'e naan jedhe. Egaa akkasii walitti deebinaa. Koottaa koottaa, akaayii warri jaallattan illee asumaan hin nyaattan. Ufee jira, kaasuun ufee jira, ufee jira. Asiin darbee jira. Noor. Wayya. Allee. Allen allen. Ma Zaare dadhabe. maadha abdee? Kara. Karaadha. Maa bajaajii aan hiftaani? Mana sirriitti. Daanii rafeera. Irra fi. Mana guyyaadha. Irrooba silaa maal godha? Rooba jalaa rafeera. Misaan nyaattee haftee? Nyaanneera. Nyaanne. Jaartii biraa qabna. Jaartii biraa bishaan harkaa fiduudha. Akaanii ergaa laata. Osoo kaatanii argameeti. Dadhabne, silaanuma kaana. Dhuguma. Silaa kaanii dhuma dhiqannaa, maal goona ree, kabajaa keessaniif. Kabajaa maal hin qabdanii? Ma jaarsi jaartiidha kabajaa hin qabu. Hin qabu niitii kee. Hin kabajaa jaartii kee. Maal kaane ree? Nan dadhabee dura ni madhe maal ree. Ni madhe. Maada abdarra. Misaa qarqar. Daanii yaanu. Hin rafee. Isaa yaanu qabi. Misaa ee. Misaa dhagaatti jedhe. Harka argattee jira bokaa mara qaama akka nyaanni ammoo harka deemnee gara harka qabdu. Maa wanni bitaa wanni nyaatan qabdu? Misaan kanumarra. Maa jechuudha? Qabi kakaasu. Haaraa achi godhi nama nama haaraas. Qabi. Qabi deemaa wayya. Deemuu naa wayya. Maaf deemaa deemta ree? Akkamiin namni akaa biraan oola? Akkamitti akaa biraan oola? Wanni dursee ta'e. Duri. Maa durii fi amma garaagarummaan maali? Bisaan mukaa gororoo nama biratti. Qabi ishii as garagarii nyaadhu. Nyaadhu. Akaayii maal godha? Gara nama hidhamu. Gara nyaadhu. Akaayii qamadii yanuu garguu ta'e gara si ta'a. Coggaarraa maali daabboo yoo nyaannu coggaarraa nan tuqu? Tokko miti. Biddeen yoo nyaannu coggaarraa nan tuqu? Biddeen qamadii tolchitaa? Daabboo hoo Lakki. qabi kaasu. Nyaadhu. Qabi anis nyaachaan jira. Nyaadhu bakkaati. Nyaachuu kan barbaadde nyaattee mire nyaadhu bakka nyaadhu. As garagarii misaa Yoo kee akkana ta'e nyaadhu kana koo. oduu niitii lama fuudhani. Ah, niitii lama fuudhi gaa. Bakka fuudhu. Ah, kan maal gootu maal gootu? Misaa irraa nyaatu gaafa manatti ishee akka namaa qoofte sun immoo qaban biskitii nama nyaachisuu dandeechi. Yookaan qulaalii nama nyaachisuu dandeessi waan ta'eef. Malee akaayii ganaa akaayii misaa guyyaatiif galee namni akaayii nyaata ganama seete moo buna danfifne bunaa bunni seete buna si danfifne nyaata. Buna ganaan danfisuu jedha akka oftoora hin beekne yookiin misaa sima nyaata jedhee kan. Ishee jedhi bakka fayyaa ta'e. Ati nyaattu? Alalcheetaa sii tofaa si allee. Ilkaan hin qabaatan. Ilkaan duloomuu. Qoy baay'isee alalchee sii tufa. Naan tufi. Naan tufi. Sodhee. Alalchee sii tufa. Soqu. Haa erga ilkaan si nyaachuu dide. Adeella ilkaan na nyaachuu hin dandeenye. Nyaachuu hin barbaadu. Lakki nyaachuu hin barbaanne koommee qammasidha. Sodhee. Qammasii laala kan inni ooftu. Daaniidha kenniif akkasitti. Qammasiitu malaadii. Daaniidha. Daaniidha. Ani hin barbaadu. Nyaadhu bakka ishii misa biraan jiru. Hin jiru. Bakka bakka. Misaan biraan jiru nyaadhu. Kanuma nyaadhu deemi. Agaboo kee akkamitti nyaadhu? Rakkoon qabu. Gara. Nan Bishaan da'absiisii burcuqqoo waaqaadha. bishaan burcuqqoo tokko hin dhugee nagaa. Ishii taa'ii nyaadhu Yeroo deemi. hundi jettee takka rakkate. Nuuroo wadda dekkoo zayitiin meeqaara? Aadaa zayitii sii bitamee hin hin gatu. Yoo naa bitame maaliinuu Nan seete? daddarbin kaa nama ati nyaachaa jirta ani nyaanne bara. Nan dadhabeera. Hooshii alachee tufa. Hin soqu. Hin soqu. Mee qammata Deemi maa waan nyaannu qammata. waan biraa waan nyaannu fidi ka'e shoofin itti ka'e. Qaladdaa itti ka'e deemi fidi waan nyaannu. Hin jiru malte. Gabaa kophee jireenya. Akkaa yeroo misaa. Kaasa godhu. Biraankiidha biraankiidha waaqa. Biraankiidha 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 kottu. Kottu waaqa biraankiidha ila kaameraa si jala laal. Asi jala. Gajjee kan mul'atu akkasitti. Wii na da'absiiste. Diinna kaameraa argite. Mina shooftaa kaayyoo shoofteetti biraankii jettaan immoo miidiyaa irratti baafte biraankii nyaataa warri kaasuu shawaa jedhanii fi Biraankii. akaayii nyaataa warri kaasuu shawaa jedhanii fi Maal kaameraa. Warra kaasu shoo jirtanii akaayii nyaata jee warri kaasu shoo jedhe kaasu maal rakkoo qaba akaayii mi'aanii miti nyaa'eeta sii tufaa Beelofnee nyaanne malee nyaa'eeta sii akaayiin eenan taatu beelofnee nyaanne malee bishaan galaan ta'u dheebonne malee jedhe namichi dhageeche. Beelofnaan hin nyaatu maal Beelofnaan nyaanne malee galaan ta'u akaayiin mi'a maqamas ishii lakki. Akiba. Duraadha quufetti argitanii midhaan biraa kan biraan jiru godhi kanuma. Sumaan. Isaan kanuma nagaa gaafadhu ishii. Walitti waan. Nagaa gaafadhu maatii keenya. Haadha dubbachuu illee hin dandeenye kabajamtootaaf jaalatamtoota maastikaa sushoo akkam jirtu? Yoo yaa jenne nagaadhaami nageenyi isiniif haa baay'atu lafaa fi bakka jirtanitti akkam jirtan? Jirtu? Nutis jirra. Isinis baga jiraattanii isin jenna. Mee akaayii kan hunda akaayii kan irratti tuffata kaasuun. Natu balleessa. Ammaa achi amma qamadii kana hin fidu baadiyyaadhaa hin fide samoona hin fidu nan gurguradha amma qamadii dura teessisuun barbaade hin fidu amma. Akaayii nyaachuufi miti gaanii ani fideef yeroo tokko tokko daabboon tolfamee daabboo fayyadamnaadhaaf malee akaayiin amma namni baay'ee jaalatu nyaatu hin jirtanii akaayii namni nyaatan. Ara hin jiru guutaan hundee Oromoo taanii kan akaayii hin nyaanne hin jiran. Kanaaf immoo baga nagaa fayyaa taatanii baga jiraattanii isinis jiruuf jireenyi akkam jirtu oolmaa turtii bultiin hoo maal fakkaata isin biratti nu biratti bareedaadha.